warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kuraa Oromoo. Ashama harka fuune hordoftoonni amantii biraa viidiyoo biraa qabadee deebi'eetiin jira. Chaanaala keenya kana subscribe godhaa, like, share godhaa, akkasuma hedduu takka galatoomaan naaf godhaa jirtanii galatoomaan isin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Viidiyoo irraa kana irratti maal qabattee dhufte jechuun keessanii nafu viidiyoo irraa kana irratti urjiin dura abdii sababuma abdii kana wajjin wal qabatee urjiidhaa fi urjiin hanga hedduu waa meeqaan tamballeessaa jirti jechuudha. Namoota bittee itti erguudhaan namoonni san qabamanii hidhamanii jiranii daa'ima abdii akkasuma duniyaa isaan kanarraa daa'ima isaanii jalaa fuuna jechuudhaan isaanuma boochisuu barbaadan jechuudha. Abdiin yoonii fi dhufee ana bira dhufne jettee duraan dhaadachaa turte. Ammaan tanallee akkasuma namoota qaban kana yoo gallakkisuu baatan anaatu dura du'a jechuudhaan hedduu takka bakka harakaata akka malee dubbatti jechuudha. Isin tuni maalumaaf waan kanarraan dhaabbanne maaliif namni tokko isaan kana bultii namaa keessatti seentee bultii namaa laaquu maaliif barbaadde? Isaan kana namni gammachuudhaan hawlan jiraatanii jireenya isaanii keessatti akkuma isaan dubbuma taa'anii tanuma yaadaa oolan tanuma haasawaa oolan tanumaaf dalagaa namaa uumuudha jechuudha moo maal jechuudha? Namni takka keessaa qabdi jireenya namaa keessaa isiinis siree isiin dhabdu namni tokko qooda isaan qoodame waan isaaf qoode hin dhabu jechuudha. Isiin anumaan du'a malee bakka inni isin jirtu turaati isin dhufee isin dhadhaa yoo duraan namaa waliin fixaan ammaan tana anaatu nama dura du'a duraan nama waliin fixa malee ifiitiyyaan du'uun jee isiin kaayyoon isii namoota waliin fixee akkasuma amma ifiin du'a nagajetti malee namuma waliin fixu jechuudha. Isiin namoota bittee yeroo namatti argitu maallaqatti kan ta'e mii maal jechuudha nama na ajjeesa jechuudha. Ifisiitiifuu duraan waliin dirtee turte jechuudha. Haala san keessa waliin dabarsan ammaan tana gaafa qabamtee akka nama miskiina yookiin akka nama dubbannee takkatti rakkattee haasoyti. Waattee bakka nagalakkisaa jetti gaafa hidhaa baatee gabbaate haala isiin harkaa isiin gootu tabiraati jechuudha. Annama sodaadhu annama isiin numaa dhalummaan akkasiitu hin jirtu jechuudha yeroo inni fi gabbaatetti. Namni naamusaan taa'uu qabdi. Warri silaa yakka raawwachuudhaaf manaa bees seeraaf dhiyaachuu qaban. Seera dhiyaatanii isaan seeraan gaafatamuu dhimma isaanii seeraan akka fixatan ta'uu qaba. Isaan wantummaa isiin naamusa isiitiin teessu taa'u erga ani dubbadhu waa'ee kana nan galchu jechuudhaan duraanuu keessaa baatetti naamusa isiitiin teessee jarri qabames seeraaf kenname haala saniin nagayaan ta'uu qabdi jechuudha. Akka isin jaaxawwan ta'e firdoosta xiyyaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.